Gad deebi'uu dide amtirraa amma tokko farradee amma damalee hin taane dubbiin tun. Deengadduma kutee hunda deengada kuteeti. Maal dangada kun dantuma isaa karaa fedhe haa deemu dantaa karaa korshii isaa maal naa dhaban an kun dantaa isaa mijaan tokko kanuma ilma hojii guddisu sanumaan laalladhee itti shalabeef godhe maal maal na daraara isin warri lafa jiru saatattaa talafa heerturra tanuma bartetti raamtuudha saatattaa isin. Mucaa kana miskiina sanirra lallatta. Miskiina sanirra laallattaayi. Duuba alkute eega kute baati meeqa aniin tura kamiin isaa ta'a maaliif mucaa isaa nyaachisa dantaa karaa isaatii kute hattaa yookaan immoo kute. Adeemu. Baatii meeqa maa irraa hatta baatii 2 qofa eega kute. Dantuma seera isaatti irraa. Yaa dalagatee si dhufa. Haati fo'ammaan tokko yaammaddeetiin jiraan yaammaddeetiin jira isin osoo hoktuma ta'e isin goggoyduma ta'e isin ta'a. Akkana reera abbaa mucaa sanii miskiina sana heerumtee aareetti irra laalachuu. Abbaan mucaa si jinniin beekaan caljee osoo mucaa hiyyan hojii guddisa. Mucaa Akka keetiin laallachuu deemta moo akka keetiin rafa laallachuu deemta? Ilma qabu maaliin jaa shabaabaan laalladda. Ilma qabu maaltu maal na dararsa? Sababni ilmoo namaa hojii guddisu hin jiru. Jiraachiseetiin si garsiisa. Ayyee meen Ayyee jiraachiseetiin si Ijoolleen garsiisa. zamanaa baxuraa nagaa abbuma mucaa sanii qabadhu. Abbaa mucaa sanii maaliin qabadda? Abbaa mucaa sanii eegal gara gaggaran galleen usaatuma mucaa fi anaas waliin takabbaluun harkadde. Akkas taanaan ittiin himayyeenis. Maal itti himta? Eessatti agartee itti himta eega kuta ture? Eegamee yaadu ilaalla. Ni dhufa kaa bara dawwaladdeetiin jira isin goggoitu taa'u jirtanii amma dhufa. Akkana reera. Akkana maal Kanuma tattaa'u reera gadheetti zamanaa dhalteetti ilmoo namarra darbitee deemti. Darbitee deemtus kan hojii guddisuun heerumaan jeebar. Wayi kabiraati. Ilma gumee qaba guddisuu dandeessaa duba yoo Wayi aan guddisa abbaa guddifata. Dhalee dhalee asirra dhiisee deemee tokkicha kana. Maalumaan irra dhiisee deeman ni guddifata sagalee heeruman sagalee dhiiraa baranii. Isin calama jaa goggoitu mataa isan deemadda maaltu maal cingin isin dararese. Dhufeetuma kan maduu san irra lallachuu baatta yaa baay'ee wanti kan deddeeffattanii saniif. Laa asirratti ilaallannu. Lati haati ilmoodhaa laallatta sirra laallanna. Haati ilmoo kan isinii olii laallatti malee kan isinii gadi laallatti ni dhufaa mee ni laaltan. Akka keetii kan ilmoo qabu laallatta. Kan ilmoo qabu maaltu maal nageessa xiqqishee bareedaa deemu. Biyya sanatti anaa miti ummaa tiyyaa miti hayyoon tiyyaa dhuftu ni heeruma. Sagalee heeruman sagalee dhiiraa baran. Kan ilmoo na hojii guddisu daa'ima mee kanumaan laalladhu fakkaatu laallanneeti laalladha. Haa meeqa? Ni ilaalla yoo gaa dhufu. Hayyatti dhufnu barra. Eertaniiti. Usaatuma tattaa biyya tana mala siin beektanii tokkorra lammuu wayya biyya tanatti isinuu sila amma takka heerumtanii agartanii jaarsi deemee guyya tokko buluu ustanii cal jettanii heerumattan. Ammaan tana calma jaa tattaamee isin keessuma ta'a. Mucaa hiyyaabeenaas kooliin danda'uun harkaddeeti. Isin amma keessuma tattaa isaan utaaleen aadaa. Egaa booda si dadhabu hoo booda si dadhabe immoo nun darartu gaa. Maaliin isin dararan maal isin dararu jira irraa isin shakkee oguma dhufe irra laallachuu baattan wayyuma qabde yaa wayya. Sirratti ilaallannu yaa fuudhuu deemu sanuu maraataa akka feeti. Maaliif maraata fayyaa jaan qaba? Fayyaa jaa. Kamcaa kana ajjii yaaduma shabaaba ta'e. Shabaaba ta'eetii duba sokkatu kamta? Atumtu nuti ajaa'ibaati. Ammaaliif hin tajaajibatti? Intalatti jaarsi na eega sirraa kutee dheengadhuma abaatuma 2 qofaan galmatti himattee habidoo qaata laallattaa maqaa isuma ta'a. Laallachuun dirqama maaliif hin laallan? Eessatti hin laallan? Kanuma bare kanatti hamtuudha. Ami qotoon isaatu baatuma Qotoon 2. isaa dantuma isaa baatii lamaa guyyaa lamaa maan taane haa qotu fadaachiin dhabu mataa isaatii. Ajaa'iba immoo. Mee dhalaaliiti. Nunaas ilaale maal? Isin har'aan tana afeerraa xiyya tanaaf ammoo mee taafeerraa tanaa tanaa barreessee jira dhufu jira. Ajaa'iba egaa nuti sirraa usne abbaan mucaatis akkuu gubbaan si dhufe akka ati taatu. Nyaata sanii isin hin dakalu. Isin hin naqu saatuma Kunis keessa. bishaan isaa sirra jira dubbata. Ni kuma isaatiin qaqqabee qollafee mee. Ni kan namaa qollafamu ta'a. Niin qollafa qollafeetiin isin garsiisa dhaphaa. Yaa boyisuma san silaan beeke. Abbaa mucaa bareedaa kanaa dhiiftatee irra laallachuu deemta. Ajajama isaati. Dantaa kayaraa korshiisaa. Kasaarra xiqqaa harkatte. San ni namatti ni jaabu namni sana gare. Duraan maa heerumte jaalateetu mana heerumte. Dantuma kayaraa isaati. Jaalateetu maa heerumte malee. Mucaa abbaa mucaatii fi mucaadhaa achuma kaaya dhagaarra kaayati bira kutaa. Moofaniin ayyaammachu jiru kanaatu garaan isin dadhabe shabaaba jennaan qaata garaan dhaadhaa isin jechuuf jiraansa. Shabaaba Rifattanii taanaan bara. ni daallaa. Hojjetanii Shabaaba taanaan. fattanii bara akka kana taanaa hin beeku akka kanaan isin godhaadha. Shabaaba taanaan nayyee ni ilaalla. Shabaaba taanaan asumas si dhiibnee isa fuunee aanaayyee. Waayee numa dhuftanii eegan. Haadha fayyee ni ilaalla. Yaa intala kam ta'uu feetan isin dalaale. Manni kee taatu duuba shabaaba xixiqqaa maa irraa taphachuu barbaada. Taphachuu barbaaddeette garaa si dadhabeensa shabaaba kana. Waayee. Hinaaffaa danga isillee hanga raamallee wayyaa. Hinaaffaan qabu lakkii dubbii sana nama ajaa'ibsiisa. Kaftaa ta'e bara. Hinaaffaan qabu. Haa dhaabu gamaan dawwalee si dubbisiisaa ni dhufa. Ni dhufa ni nu dhufu dhiyaate. Ayyee haa dhufu mee ni ilaalla. Ayyee gurbummaan alaan hunda gahee saalaan gaariitti barreessa ture. Ayyee mee haa dhufu ni ilaalla. Nyaattanii inni yoo inni shabaaba ta'e egaa taan qabne yoo lafa guutuudha. Ijjee kun oolaa akka akkanoonni naaf nettanii maa dhugaan himate naa duraan nu kaftaatanii bara. Ijoollee shabaaba ammaan tanaaf ilmoo namaa wajjin guddiftu salmaanitti. Ni guddisa kunneen guddisa jee. Abbuma Dura dursoo achi mari'achiisaatiin inni dhufa jee akkasi dhufu jira. Abbuma ilmoo yoo ilaallatte wayyaa. Abbaa ilmoo maaliif hin laalle tanaaf garaan si dadhabee ammaas takka. Kanuma dhalee beeku ilmoo namaa guddisa malee dhalee hin beekne ilmoo namaa guddisa. Ni guddisa isaaniis. Yaa namni dhalee hin beekne ilmoo malee tanaaf jala harki Silaa kanuma dhalee harka heerumte rooyya. Inni guddisa jee bar waan hunda jaayizatti taaneeti. Giina guba mucaa kanaa silaa idirra hin Abbaa mucaatiif ijinni isin eede. Jantala isa abbaa mucaatiin na rikki baaltu. Isuma san silaan beekeen. Dantuma keera keessaniitu walumaanuu. Shabaaba kanaaf garaan isin dadhabeemi. Shabaabni san dhufee ani laallatee isin laallatus jaalalaan murteessa sanii rakkoon qabdu isin hin galchisan. Jaalalaa murteessaa garuu ilmoo abbaa dhaltee guddiftee sii beeka. Waa'ee ani abbaan dala guddifataa waa'ee nan guddifataa itti dalagachuu kute. Dhibatti dalagachuu osoo mammaa isanii. Maaliifin isa inni hin dhufneeti. Haa dhufu mee keessumaa tattaa isin keessaan utaalee nyaadha. Si keessaa utaalee hoo. Maaliin keessaa utaala siin jedhan keessaa utaala. Abbaa mucaa kanaa rabbi deera laallata. Intala isa akkam ta'u jedha. Numa laallaa yaadu. Turere garee kun kanaan baalaan balleessee Yaa boos mee Oh, السلام عليكم. Fayyaa. Kam nagaa fayyaa. Nagaa. Fayyaa taa'e. Akkam nagaa. Leesitti akka turtee dhufte. Haruma kanatti hin bare. Taa'e. Xiqqishoo dhidhibaayee dhufe. Akka qabdu. Fayyaadha. Nagaa fayyaa. Waan waliin jenne yoo na garagaltaa. Garan galle. Kanaaf mucaan guddaa akkam. Hanee mucaan. Mucaan kee kana. Hanee maashaallah rabbi haa guddise. Kun jaman cinku. Akkamiin naman jingire? Kun waan nuti nyaannu nyaatee nama jiraata. Akkamiin naman jingire ni egaa. Hin cinku kana. Kana siin gargaara kaawwa si gargaara ta'e. Ayyaana gargaarraan gara kun qabu. Mucaa xiqqaa shoddaan ilaallattee kan mataan jala qabu irraa fuunaa deemu harkaa fuunaa. Azanti jirtu silaa si ilaallata. Mucaan xiqqaa shabaaba kana. Kunoo keef gaatti ilaala egaa kunoo kana gurbaan dhufe. Ati bu'a haadha falmataaf fuudhuu deemta. Haatiidha maali niin fuudha. Jaarsan qabu naan jette garuu jaarsa na hiike naan jette bara. Inni hiiknee boo jaarsee eega bira deeme baatii lama. Jaarsi isii moo? Ee Ana amata lama kan natti himte egaa. baatii lama booni. Agartee waraqaa naa kanne adda turreetti yoo ta'e. Yaa waraqaa maalii? Nagaan adda yaani. Intalli kijibinii dhaabbate ammas tanaan dadhaabbachuu eegalte. Yaa boo maa darata duuba ni haa isaa sirra jira. Maaliif hin dararani haa kamtu narra jiran. Ni haa sirra jira. Deeme gurbaan ana heerumuun jira. Ati kamsiin jette? Ani jaarsi eegana dhiise turee naan jette. Ati baatii lamaa wayattaami. Baatii lama boo. Isin amal lamaa Obboleessa hayyaadii taphitoon madabdee yaada ilmoo tana malee. jaalalaan murteessaa bara. Jaalalaan murteessaa. Kaftaanii baddalaan turan garee futi sana Baata wajjin. jira. Maqaa namaati. Maqaa siif fidee irra kaayan isinuu hanqabu naan jette. Carraa dhagaa'eeti jaha isan bu'inaati. Ta'isanuma laaladha haa. Maaltu maal tana keessa isin naqe ta'isan bara sii gaditti hafte ammaan tana. Carraa heebatti hin dinne nuti. Abbaa mucaa kanaa ta'e gadi deeme baasee. Abbaa mucaatii fi jinniin beeku Waati shabaan akkamitti haadha mucaa guddaa kanaa laallata? Kana ammas godhuu dadhabdanii. Barra jaalalaan murteessaa. Laagaa barra. Dhalaa si fuuti dhiirummaan mana jaayisa godhatee dhalaa fuudha malee akkami dhiira mana qabdi dhalaa mana qabdii mala qabdi jettee dhalaa heerumta. Biyya tanatti dhageessaa. Dhalaatu mana qaba dhalaatu dalagee maallaqaas qaba. Maallaqaas dhalaa qaba. Kanaafuu ani zamana qabtana tanaarra naa wayyaa. Ta mana qabdu ta mala qabdu jetteeti fi shabaaba xiqqaa kana taatee intala guddoo tana laallatte. Egaa mala qabdi mala qabdi. Mala qabdi mana qabdi maali dalagattee dhiirtii nu dalagattee tuma dhalaa fuuti dalagattee maa xiqqoon fuuti xiqqoo akka ta'eeti. Xiqqoon na irratti taphee agartee jaalalaa isii sirri beekaa xiqqoo irratti xiqqoon na jinkeeti. Yaa boo isin tanaan gubatina. Ati nagayumaa fayyanaa qabdaa miti ilma jirtaan. Yaa fayya mirkaanaa. Ta uummata kanaa achi maddiisi. Mucaa fedhee hono mana giyaa fayyaa irraa gaafattuuf dhabde gaafa inni dhalee sirra dhiisee deeme bichaa naan hin dho'in. Hawwaan deelee namaa hin tusiif. Inni du'a si wajjin hin waara. Halaas kaadifa isaa. Hangana achi Dhalaa maal nama fuutuun dhageenye akkamitti ati dhalaa taatee dhiira fuutu. Ta mana qabdu ta mala qabdu jee bara isin hime isin hin galle sammuutu isin hallaqe. Mana kanarraa kafalteetii nyaata dhugaatii isaa dandeessee jiraachifta. Telegeetiin fidee jee teleejiyaa fittu ba. Dalageetiin fida kanaaf xiqqoo waltaanee nu duraanuu. Dhageessanii mi naaf isiin walii galle walii taanee naaf isiin jaalalaan murteessa tateessaniitti namni lafa jiru guutuudha. Nama lafa jiru san irraan jala laaltu ati naan laaltu. Suma kanaan na ajaa'ibsiisee hoo. Ansa akkamittiin si jaabsisan uumama sirriitiin siin jee ati nama lafa jiru nama lafa jiru nama akka keetiin si ilaala jeetiin siin jee. Nama lafa jiru naan laalin. Akka kan maal hin beektaa miti. Teetumaan dhibee malee miti. Isin tiyyeesin hin dhibin. Tiyye naafeeseen naafeesee waan dhibne akkamitti isin dhibdi. Nuti lafaa maal goonetti ati duba kan isiinuu. Naafeeseen an manuma kanaa hin deemu kana dhumaa. Ayi. Nuti duba si harkatte shoddee kana harkatte nuti maal lafaa goonetti. Isin moo. Isin ubbaan isin Nuti lafeeta malee lafa hin buunu. Namni lafa dhagee namni lafa hin jirre yookaan ilmoo bira ta'a yookaan jaarsaa bira ta'a. Isin waa takka isin biraan agarre. Saniif jette. Isin jaarsa garuu duraan natti himteeti dhugaa natti himteeti jaarsa nin qaba. Jaarsi kiyya na dhiiseeti kutee waraqaas naa kannee turee Dirqama numa bira taa'uu qaba. Eega adda deemne turee. Dirqama tuba nu bira taa'uu qaba amma dura nee. Manaas hin qabdan kaa isin manaas hin qabdanii mana keessa isin agarre manni kiyya kasiitee mana siitiin dhufe ani isin na yaame. Ajaa'iba qabdi. Ajaa'iba guddaa qabdi tan. Gungumaa gaafa taatanii. Torbaanittuu wayyaadha deeti kana waa akka itti jira namtittiidhaan. Gungumaa gaafa rabbiin isin Duraas shoddee sana argattee kun kunis shoddeedha. Maashaallah rabbi ejjaa bulchee. Kanaa isin dhibi ammaas takka. Rabbi ejjaa bulchee saalacha ta'e gol jaalatan. Akkas akka isaa utaalamee akkas isaa gaggaragala haasaa amma isi goomuun. Kafirraa waan nama yaanaa wayi. Ayna. Rabbi ajaa'iba keellee inni dachaana tattaala. Kan deemina. Ijoollee akkana kana isaa deddeebi'uu isaa. Ijoolleen bakka tanaa dhufanii beekan dhufanii namaas tattaa'aa jiran na bira jiranii bara. Hoggaan hafeertu ni beektaa? Ijoollee kana manatti hin fidin. Amma kalaas eegee mana kana na didde manni kiyyaa kun manni kiyyaa isaanis mana biraa bakka biraa irraa kireessinee fi achi haa jiraatan. Akkas goonee amma ijoolleen na bira itti dalagarraa dhufanii ni yaanan maan tana. Bakka dalagarraa dhufanii? Ee bakka dalagarraa dhufanii ni yaanii ijaazaa. Guyyaa meeqa galan isaan? Ijaazaa moo ijaazaa guyyuma lama qabanii bakka amma boru ganama ni yaanii. Dhungatu gaafnechaa. Kalaas ka naafeetii bar. Isaan mee irraa kutanii inni. Waa hunda siif godhaa mucaan keetis narra mataa kee gubbaa naa guddisaa hundaa keetis. Yallaa.